Akkam jirtu maatiiwwan qubee akaadaamii baga nagaan gara YouTube chaanalii keenyaatti dhuftan an Lammeessaa Baqqalaati. Guyyaa irraa keemistirii kutaa 11ffaa yuunit 2 keemikaal boonding kan jedhu paartii 9ffaa 2.31 molecular geometry kan jedhu paartii 2ffaa molecules in which the central atom has one or more lone pairs kan jedhu qabadhee isinii dhiyaadheera. Amma dhuma viidiyoo keenyaatti na hordofaa. So, objective qaba barnoonni keenya. At the end of this lesson, you will be able to describe the valence shell electron pair repulsion theory. Valence shell electron pair repulsion theory maal akka jedhu sirriitti ibsuu qabdu. Distinguish between the bonding pair and the bonding pairs of electrons. Bonding pair electron jechuun maal jechuudha? Lone pair or non-bonding pair electrons jechuun maal jechuu akka ta'e sirriitti ibsuu qabdu. Describe how electron pair arrangements and the shape of molecules can be predicted from the number of electron pairs. Akkamittiin akka shape moleculii tokko electron pair arrangementii irratti hundaa'e akkamitti akka nuti shape moleculii tokko predict goonu sirriitti ibsuu qabdu jechuudha. Kanaafuu kaayyoowwan barannoo keenya isaan kanadha. So 2.31 molecular geometry. Yeroo darbee molecular geometry kana jalqabnee turre. Molecular geometry jechuun it is the arrangement of atoms in a molecule in 3-dimensional jennee turre. Paartii lama qaba. Inni jalqabaa nuti yeroo darbe ilaallee turre molecule in which the central atom has no lone pair kan jedhu ilaallee turre jechuudha. Molecule central atomiin lone pair hin qabne kan jedhu waliin ilaallee turre jechuudha. Achi keessatti fakkeenyaaf amma A B jennee turre yoo akkas ta'e A central atomiidha, B immoo terminal atomiidha. Yeroo kana maal akka ta'u ammas AB2 fakkeenyaaf N central atomii ta'e B immoo yookiin immoo terminal atomii lama yoo ta'e linearly illee akka inni ta'u. Inni kan biraan AB3 N central atomii ta'e B immoo terminal atomii yoo ta'e asitti kuni linearly asitti immoo trigonal planary ilaallee turre jechuudha. Inni kan biraan AB4 central atomii A ta'e B immoo terminal atomii yoo ta'e shape isaa tetrahedrally akka inni ta'u ilaallee turre jechuudha. Kanaafuu kan nuti irra ilaallu it is molecules in which central atom has one or more lone pairs. Central atomiin lone pair tokko yookiin immoo lone pair tokko ol yoo qabaate molecular geometry isaa yookiin molecular shape isaa maal akka ta'u wajjin ilaallaa jechuudha. So the total number of bonding pairs and lone pairs molecules are shown as ABX EY. Akkamitti barreessuu dandeenya? ABX EY molecule central atom lone pair qabu bifa kanaan barreessuu dandeenya. As keessatti inni maal bakka bu'a? A is central atom. A kun it is central atom. Central atom jenna jechuudha. B is surrounding atom or terminal atom. Surrounding atom. If we say surrounding atom is more preferable. Surrounding atom. Surrounding atom jenna jechuudha. B. Then E maal bakka buuti? E is lone pair. Lone pair on A. Lone pair A irra jirtu bakka buuti. X and Y are what? X and Y are integers. They are integers. Isaan kun maal jechuudha? Integers ila lakkoofsadha. Lakkoofsa bakka bu'u jechuudha. Then X inni karaa jalqaba X starts from 2, 3, 4 etc. and Y starts from 1, 2 etc. Kanaafuu A is central atomidha. A is central atom. B is surrounding atom. Then A is lone pair which is found on atom A. In lone pair atom A irra jirudha. X and Y are integers, but X starts from 2,
3 extra and y starts from 1 2 kanaaf x y integeriidha lakkoofsa bakka bu'u x tokkorraa jalqaba y immoo x lamarraa jalqaba y tokkorraa jalqaba jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin barreessuu dandeenya moleekulii kanaa jechuudha. Yeroo kana eerra maaltu jira jechuudha? Eerra loon peerii jira yookiin immoo non bonding peerii jira jechuudha. Yeroo non bonding peeriin jiru akkamittiin moleekulii tokko shape isaa yookiin immoo geometry isaa murteessuu dandeenya kan jedhu wajjin ilaallaa jechuudha. So the simplest such molecule would be a triatomic molecules represented by AB to E. Simplest molecule central atom lone pair qabu bifa kamiin barreessuu dandeenya? A B to E. Maal jenneerra? A central atom jenneerra. Kun central atomidha. Then B maal jenna? Surrounding atomidha jenna. Asiin jiraachuu danda'a tokko asiin jiraata. Then 2 maal jenneerra? 2 is integer. Then it starts from 2. Torraa ka'aa jenna. Then 2dha. 2 jechuun baay'ina surrounding atomii kanaa ibsaa jechuudha. X y immoo baay'ina lone pair ibsaa jechuudha. Then asiitii B lamadha. Inni immoo lone pair jenneerra waan ta'eef lone pair kun eessarra jirti jechuudha. Eerra jirti jechuudha. Then bifa kanaan ibsinaa jechuudha. Therefore it is the simplest molecule in which a central atom has lone pair, one lone pair. Bifa kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Kanaaf molecular geometry tokko yoo central atomiin lone pair qaba ta'e representation kana fayyadamnee barreessina sana booda molecular geometry yookiin immoo shape isaa determine gochuu dandeenya jechuudha. In such molecules there are 3 types of repulsive forces. Molecule kana keessa immoo repulsive force yookiin immoo humna wal dhiibu gosa sadiitu jiru. Maal jenneerra? A is central atom, then it has lone pair, then B, then another B. Jenneerra jechuudha. Kanaaf ammas keessa maaltu jira? Repulsive force gosa sadii jira. The first one is between bonding pair. Bonding pair kana lamaan gidduu repulsion force jiru jechuudha. The second one is lone pair repulsion. Amma lone pair kana gidduulee maaltu jira? Repulsion jira jechuudha. The third one is between bonding pair and lone pair. Bonding pair kanaa fi lone pair kana gidduu repulsion jira jechuudha. Kanaaf repulsion kana consider gochuu qabna yeroo molecular geometry molecule central atom isaa lone pair qabu determine goonu jechuudha. So isa kamtu guddaadha isa kamtu immoo xiqqaadha. Which one is more and which one is less? Lone pair repulsion is greater than lone pair bonding pair is greater than bonding pair. Kana jechuun maal jechuudha? Lone pair repulsion is greater than lone pair bonding pair is greater than bonding pair. Amma sitti lone pair repulsion lone pair bonding pair repulsion irra humna guddaa qaba yookiin immoo repulsion guddaa qaba. Lone pair bonding pair irra repulsion guddaa qabaanni. Maaliif? Sababni isaa iyyuu asitti lone pair kun it is found on an individual atom. Individual atom yookiin immoo atomii tokkicha irratti argama. Kanaaf space guddaa qabaata yookiin bakka guddaa qabaata. Yeroo kana strong repulsion jira jechuudha. Amma bonding pair yoo fudhanne found between two atoms. Individual atom otoo hin taane atomoota lama gidduutti kan inni argamu jechuudha asitti. Kanaaf xiqqaataa jechuudha. Lone pair repulsion greater yommuu ta'u lone pair bonding pair ittaanee jira. Bonding pair isa dhumaadha jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin repulsinoota jiran sadan isaanii ibsuu dandeenya jechuudha. Between bonding pair lamaan, then bonding pair and lone pair, then bonding pair jennee bifa kanaan karaalee kana sadan repulsinoota jiran ibsuu dandeenya jechuudha. Gabaabaadhumatti bifa gabatee armaa gadii kanaan salphaatti hubachuu dandeessu jechuudha. Electron pair arrangement and their molecular shape in molecules in which the central atom has a lone pair. Central atom namsitti maal qaba? Lone pair qaba jechuudha. Central atom has a lone pair. Central atom lone pair qaba jechuudha.
Kanaaf amma asitti number of overall electron pair arrangement baay'ina lone pair electron jiru. Zen molecule kan immoo ashee akkamitti barreessuu akka dandeenyu asitti number of lone pair meeqa akka inni qabaatu, number of bonding pair meeqa akka jiraatu karaa lama immoo ibsuu dandeenya shape molecule kana. Electron set geometry yookiin immoo geometry of the overall arrangement of electrons. Electronota pairii ta'an iddoo tokkotti gaafa laallu electron geometry yookiin immoo geometry of overall arrangement of electron pairs jechuu dandeenya. Karaa biraa immoo molecular shape yookiin immoo molecular geometry. As keessatti we consider only bonding pair. Bonding pair qofa kan nuti as keessatti maal goonu jechuudha? Consider goonu yookiin immoo irratti hundoonu jechuudha. Asirratti lone pairs bonding pairs hin xiyyeeffata yookiin immoo consider godha. But in molecular shape or molecular geometry it considers only bonding pair. But in electron set geometry it considers both lone pair and bonding pair. Lone pair fi bonding pair irratti hundaa'a jechuudha. Kanaaf amma yoo baay'inni electron pair sadii taate molecular akkamitti barreeffama? AB2E jennee barreessinaa jechuudha. A jechuun central atomidha. It stands for central atom. B is surrounding atom. Tunnoo arginirra X jalqaba ibsine jechuudha. B2 jechuun baay'inni surrounding atom meeqa ta'uu ibsa? 2 ta'uu ibsa. Inni immoo lone pairidha. Lone pairin irra jirtu meeqa ta'uu ibsa jechuudha? 1 ta'uu ibsa jechuudha. Kanaaf number of lone pair 1 jenna. Number of bonding pair 2 jenna. Akkamitti barreessuu dandeenya kana? A, Z, B. So lone pairin as jirti jechuudha. Kanaaf amma bonding pairin 2dha. Lone pairin 1dha. Yeroo kana electron set geometry isaa maal ta'a? Yeroo sadansaa ilaalu bonding sadansaa ilaalu jechuun lone pairit bonding pair lamaanis iddoo tokkotti gaafa ilaallu geometry isaa trigonal planary ta'a jechuudha. Gaafa immoo bonding pair qofaatti ilaallu angular yookiin bent yookiin immoo V shape innaa jechuudha. Maaliif V shape yookiin immoo angular ta'e? Sababa lone pair kana jechuudha. Lone pair kun maal gaggeessa? Repulsion gaggeessa bonding pair kana irratti. Yeroo kana shape isaa linear otoo hin taane akka inni angular yookiin bent yookiin V shape qabaatu taasisaa jechuudha. Fakkeenya bifa kanaa yoo ta'e linear jechuu dandeenya. Bond angle meeqa ta'a? 180 degree ta'a jechuudha. Garuu gaafa V shape ta'u maal ta'a jechuudha? Ni xiqqaata. Bond angle isaa 180 ta'u jechuudha. Kanaaf bifa kanaan ibsuu dandeenya. Inni kan biraan yoo baay'inni electron pair 4 ta'e molecular akkamitti barreessuu dandeenya? ABE jennee yookiin immoo AB3E jenna. As keessatti A central atomidha. A is central atom. Then B is terminal atom yookiin immoo surrounding atom jenna. B kun surrounding atomidha. Then A immoo lone pair A irra jirudha jenna. Kanaaf lone pair tokkotu A irra jira jechuudha. Therefore number of lone pair is 1. Number of bonding pair is 3. Bonding pair is 3 jechuudha. B yookiin immoo surrounding atom 3 waan ta'eef 1, 2, 3. Then electron set geometry isaa maal ta'a? Tetrahedral shape qabaata jechuudha. Hunda isaa walitti ilaala. 1, 2, 3, 4. Electron set geometry isaa meeqadha? 4 taanaan immoo tetrahedral ta'a jechuudha. Molecular shape yookiin molecular geometry isaa maal ta'a? Trigonal pyramidal ta'a. Maaliif trigonal pyramidal ta'a? Because of lone pair repulsion. Lone pairin irra jirtu kuni bonding pair irratti maal gaggeessiti? Repulsion gaggeessiti. Yeroo kana trigonal pyramidal akka inni qabaatu taasisa. 7.5 bond angle akka inni qabaatu taasisa jechuudha. Asitti meeqa ture? 9 ture. 9.5 irraa akka inni 7tti gadi xiqqaatu taasisa jechuudha. Lone pairin kun maaliif repulsion gaggeessa? Akka inni bond angle isaa walitti xiqqaatu taasisa jechuudha. Then inni lammaffaan asitti number of overall electron pair arrangement in 4 ta'e baay'inni electron pair 4 yoo ta'e AB2E2 jennee barreessuu dandeenya. As keessatti A central atomidha. B terminal atomidha yookiin immoo surrounding atomidha. Lama jechuudha kan A marsee jiru. Then
loon peeriin A irra jiru meeqa jechuudha? Lama jechuudha. Kan akkamitti barreessuu dandeenya? A, B, then B. Loon peeriin A irra jiru meeqa jedhamee lamadhaa jenna. So number of lone pair is 2, number of bonding pair is 2. Then now consider all or consider both lone pair and bonding pair. 1, 2, 3, 4. 4 taanaan maadha jenne electron state geometry isa tetrahedraalidha jenne yommuu qofaatti bonding pair qofaa ilaalle angular or bent or v shape angular yookiin immoo bent yookiin immoo v shape ta'a. Yeroo kana lone pairiin kun lamaan bonding pair kanarratti repulsionii gaggeessiti. Yeroo kana bifa yookiin immoo shape angular yookiin bent yookiin v shape akka inni qabaatu taasisaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma example kan bishaanii yoo fudhanne jechuudha sitti for example water molecule. In water molecule there are two electron pair on oxygen atom. Oxygen atom irra lone pair lama jira jechuudha. Kanaaf amma v shape yookiin immoo bent shape akka inni qabaatu taasisaa. Yeroo kana bond angle isaa 4.5 ta'a jechuudha. Maaliif lone pair kun repulsion biratti gaggeessaa akka inni bond angle isaa xiqqaatu taasisaa jechuudha. Inni kan biraan yoo baay'inni electron pair arrangement 5 ta'ee moleekilii kana karaa gurguddaa sadii barreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf AB4E inni sentraala ta'ee ta'e B immoo sararaan gatee ta'e 4 yoo ta'e inni immoo lone pair A irra jiru tokko yoo ta'e the number of lone pair is 1, the number of bonding pair is 4. Then yeroo iddoo tokkotti sadansaa immoo shanansaa ilaallu bonding pair fi lone pair iddoo tokkotti electron pair 5 jenneerra shanansaa gaafa iddoo tokkotti ilaallu trigonal bipyramidalidha shape isaa jechuudha. Gaafa immoo warra bonding uumte qofa ilaallu arfan ishee iddoo tokkotti gaafa ilaallu jechuudha. Kan akkamitti barreessuu dandeenya? A, then B, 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 B dha. Then lone pair na jirti. Yeroo kana maal jenna jechuudha? Seesaw jenna jechuudha. Seesaw jechuun fakkeenyaaf amma ijoolleen bifa miizanaatiin tokko gama taa'ee tokko gamana taa'ee gidduu isaa immoo yoo waa jiraate bifa seesaw kanaan ibsuu dandeenya jechuudha. Inni lammaffaan nuti yoo electron pair arrangement isaa 5 ta'e shape isaa barreessuu kun moleekula sana barreessuu dandeenyu AB3E2 jenna. AB3E2 keessatti A central atomidha. B surrounding atomidha. Bonding qabamu A bondi sadii uuma. A irra immoo lone pair kan bonding pair meeqa jira? 2 jira jechuudha. Yeroo kana lone pair lamadha. Bonding pair sadiidha. Asitti electron state geometry yookiin immoo electron pair arrangement keessatti kan nuti ilaallu maal jenne lamaan isaa ilaalla. Bonding pair as well as lone pair ilaallaa jenne. Isaan baay'een isaanii gara 5 taanaan immoo trigonal bipyramidalidha. Because of the lone pair on the central atom molecular geometry isaa maal ta'a jechuudha? T shape qabaataa jechuudha. T shape akka inni qabaatu taasisaa jechuudha. Inni sadaffaan yoo electron pair arrangement 5 ta'e baay'ina electron pair 5 ta'e moleekulii kana AB2E3 jennee barreessuu dandeenya. A central atomidha. B surrounding atomidha jenneerra. Inni lone pair inni kanarra jirtudha jenne. Yeroo kana maal ta'a? A then baay'inni B yookiin immoo terminal atomii 2 jenneerra. Lone pair meeqa jira jechuudha asirra? A irra 3 jira jechuudha. So number of lone pair is 3. Number of bonding pair is 2. Number of bonding pair is 2 dha jechuudha. Then asitti iddoo tokkotti ilaalla. Shanansaa waan ta'eef pairing electron addition iddoo tokkotti ilaalla waan ta'eef trigonal bipyramidal ta'a shape isaa jechuudha. Wal fakkaataadha sadansaa electron state geometry yookiin electron pair arrangement keessatti. Then molecular shape yookiin molecular geometry gaafa ilaallu maal ta'a jechuudha? Linear ta'a jechuudha. Maaliif linear ta'e? Amma irraa akka ilaaltan linear jechuudha sababa lone pair repulsion kanaa jechuudha. Inni kan biraan nuti ilaallu yoo baay'inni electron pair 6 ta'e moleekula kan karaa lama barreessuu dandeenya. AB5E jechuu dandeenya. A central atomidha. B surrounding atomidha. Baay'inni isaanii kana 5dha. Inni lone pair A irra jirtu dandeenya. Therefore number of lone pair is 1. Number of bonding pair is 5. Baay'inni B
shanii waan ta'eef A'n B wajjin bondii 5 uumuu danda'a. Yeroo kana electron pair arrangement isaa octahedral jenna jechuudha. Octahedral shape. Then because of lone pair on A, the molecular shape or molecular geometry is square pyramidal jenna jechuudha. Square pyramidal ta'a jechuudha. Inni kan biraan kana karaa biraa barreessuu yoo dandeenyu AB4 E2 jenna jechuudha. A is central atom, B is surrounding atom. Kanaaf B afur yoo ta'e baay'inni B kan A marsee jiru afur yoo ta'e lone pairiin A irra jirtu immoo 2 yoo ta'e number of lone pair is 2, number of bonding pair is 4. A wajjin B bondii afur jechuudha. Then the total number of pair of electron is 6. If the total pair of electron is 6, we say it octahedral. Then the molecular geometry is square planar. Molecular geometry is square planar ta'a jechuudha. Kanaaf gabaabsinee bifa kanaan hubachuu dandeenya. Mee fakkoonnita itti aananii jiran haa ilaallu. Example 1 AB2E. Amma A maal jennee central atomidha jenneerra. B terminal yookiin immoo surrounding atomidha. Baay'inni isaa 2dha. Immoo electron pair yookiin immoo lone pair central atomidha jirtudha jenna. So example sulfur dioxide. Now let us see the Lewis structure of sulfur dioxide. Then oxygen. Bifa kanaan barreessuu dandeenya Lewis structure sulfur dioxide. Yeroo bifa kanaan barreessinu amma sulfur irra meeqa jira jechuudha? Lone pair tokko jira jechuudha. Bondiin pair meeqadha? 2. 1 2. Yeroo bilaallee turre bondiin double bondii isaa ta'u, triple bondii, single bondii isaa ta'u akka bondii tokkotti fudhannaa jenneera. Then 2 number of bonding pairs 2, number of lone pair on central atom 1. Kunootee jechuudha waanidha. Then electron arrangement yookiin immoo electron set geometry isaa maal ta'a jennee gabatee keessatti ilaalaa turre trigonal planar ta'a jenne. Trigonal planar. Molecular shape also. Molecular shape or molecular geometry. Because of the lone pair on central atom, it takes angular or bent or V shape. Angular yookiin immoo bent shape qabaachuu danda'a jechuudha. Sababa maali? Because the lone pair versus bonding pair repulsion is greater than the bonding pair versus bonding pair repulsion. The two sulfur means one sulfur with oxygen, another sulfur with oxygen. Bonds are pulled together slightly and oxygen sulfur oxygen angle is less than 120, less than trigonal planar jechuudha 120 jechuun. Kanaaf angular shape yookiin immoo venti akka inni qabaatu taasisaa jechuudha. Maaltu lone pairiin kun jechuudha. Sababa lone pairii kana qabuuf. The second example AB3E electron pair arrangement. Yoo central atomiin lone pair tokko qabaate surrounding atomiin immoo 3 ta'e. For example, Lewis structure of ammonia. Ammonia means bifa kanaan barreessuu dandeenya. Then ammonia with hydrogen, with hydrogen, with hydrogen. Then lone pair kana qaba jechuudha. Kanaaf amma number of bonding pair 1 2 3 3 dha. Number of lone pair 1 dha. Then electron pair arrangements or electron set geometry tetrahedral jennee dabalee jechuudha gabatee keessatti. Then molecular shape or molecular geometry trigonal pyramidal. Trigonal pyramidal qabata. Sababa maali? Sababa lone pairiin tokko nitrogen irra jirtuuf jechuudha. The third example AB2E2. Kun immoo yoo central atomiin lone pair lama qabaate surrounding atomiin lama qabaate jechuudha. For example, water, the structure of or the Lewis structure of water. Amma bishaan fudhannee oxygen, then hydrogen, hydrogen. Amma kun Lewis structure jechuu dandeenya. Then yeroo kana count the number of pair electron or pair arrangement 1 2 3 4.
4 taanaan electron pair arrangement yookiin electron set geometry isaa maal jechuudha tetrahedrally ta'a jechuudha. Then because of these two lone pairs on oxygen atom, two lone pairs oxygen atom irra jira molecular shape isaarra molecular shape yookiin molecular geometry isaa electron pair arrangement irra maal ta'a jechuudha adda ta'a jechuudha. So it takes the shape of angular or V shape or bent in which hydrogen oxygen bond angle is 104.5 less than tetrahedrally kana ta'a jechuudha. Tetrahedrally taanaan meeqadha 109.5 ta'a jechuudha. Kanarraa gadi ta'a jechuudha. Then the fourth example is AB4E. A central atomidha. B immoo surrounding atomidha. Baay'inni atomii surrounding atomii kana afurii. Lone pair irra jirtu immoo tokko yoo taate jechuudha. Example sulfur tetrafluoride. In sulfur tetrafluoride, the Lewis structure is sulfur is central atom, fluorine, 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 fluorine bifa kanaan barreessuu dandeenya. Then lone pair meeqa qabda? Lone pair lama qabdi jechuudha sulfurii. Kanaaf amma baay'inni lone pair meeqadha? 4. 1, 2, 3, 4. Then baay'inni lone pair meeqadha? 1 dha jechuudha. 1. Then electron pair arrangement or electron set geometry is trigonal bipyramidal. Asitti maal jenna jenne? Trigonal bipyramidal jenna jenna. Molecular shape or molecular geometry seesaw. Sila ilaalee dabarreerra maal jenna jenne? Seesaw jenna jechuudha. The fifth example AB3E2 inni central atomii ta'e B immoo terminal atomii ta'e kan A wajjin bondii uuma sadii yoo ta'e lone pair irra jiru immoo lama yoo ta'e akkamittiin barreessuu dandeenyadha. For example, look, chlorine trifluoride. Amma chlorine trifluoride kana keessatti chlorine mala chlorine central atom, then fluorine, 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 then lone pair mala jira jechuudha. Central atom carbon kan chlorine kanarra chlorine lone pair lama jira jechuudha. Therefore number of bonding pair which is 4, I mean 3, number of bonding pair is 3, number of lone pair is 2. Then the electron pair arrangement or electron set geometry is trigonal bipyramidal. Trigonal bipyramidal ita. Then molecular shape is T-shape ta'a jenna akkuma gabatee armaan dura ilaallerra keessatti jechuudha. T-shape ta'a jechuudha. The other one is AB4 E2 electron pair arrangement. Yoo central atom A ta'e central atom kanarratti kan bondii immoo B'n afur ta'e lone pair immoo lama yoo ta'e jechuudha. Ammasitti bifa kanaan barreessuu dandeenya. Lone pair lama jira. Yeroo kana for example xenon tetrafluoride jechuu dandeenya. Bifa kanaan barreessina structure isa kun Lewis structure isa. Kanaaf amma electron pair arrangement yookiin electron set geometry isa akka gabatee keessatti ilaalaa turretti maal ta'a? Octahedral ta'a jechuudha. Sababni isaa count the number of pairs of electron 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 taanaan maal jenne? Octahedral dha jenna. Then molecular geometry isaa maal ta'a? Sababa lone pair irra jirtuuf square planary qabaata jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin gabaabsine ibsuu dandeenya jechuudha molecular geometry molecular tokko. Kanaaf kan isin asitti hubachuu qabdan molecular tokko yoo isin kennan if one molecule is given for you, so you have to consider electron pair shape or electron pair geometry as well as molecular geometry. Molecular geometry isaas beekuu qabdu, electron pair arrangement shape isaas beekuu qabdu jechuudha. Maal yookiin akkamitti murteessuu dandeenya yookiin modelii kan akkamitti yookiin molecular kan akkamitti ibsuu dandeenya. Guidelines for applying valence shell electron pair repulsion model. Jalqaba irratti maal write the Lewis structure of the molecule.
Considering electron pairs around central atom. Yeroo loose structure barreessinu maal sirriitti hubachuu qabna? Electron pairii central atom irra jirtu sirriitti hubachuu qabna jechuudha. Then the second step is count the number of electron pairs around central atom. Electron pairii central atom irra jiran lakkoon jechuudha. Yoo electron pairii lakkoonu bonding pairii yookiin immoo atomoota bonding malee siin lakkoona. Electronii pairii taatee bonding innis hin lakkoon jechuudha. The third one is use balance shell electron pair repulsion theory to minimize the repulsion. So predict the shape of the molecule. Balance shell electron pair repulsion geometry irratti hundoone maal isaa predict goona jechuudha. Shape of molecule sana predict goona jechuudha. In predicting bond angles, note that a lone pair repels another lone pair or a bonding pair more strongly than bonding pair. Kana jechuun maal jechuudha? Yeroo bond angle isaa determine goonu lone pair repulsion is greater than lone pair bonding pair repulsion greater than bonding pair repulsion. Kana laaluu qabna jechuudha. Kanaafuu walaan bond irratti baay'ate central atom irratti bond angle isaa maal ta'a jechuudha? Xiqqaa ta'a jechuudha. As the number of lone pair on the central atom increases, the bond angles becomes decreases. Bifa kanaan qabachuun gaarii ta'a jechuudha. Inni kan biraan nuti ilaallu molecular shape yookiin molecular polarity. Molecular shape fi molecular polarity maali? Akkamitti ibsuu dandeenya? Molecular shape jechuun shape moleculii maalirratti hundoone? Electron pair irratti hundoone jechuudha. Molecular shape affects many properties of molecules. Molecular shape kun maali? Affect gochuu danda'a? Amaloota moleculoota affect gochuu danda'a. Fakkeenyaaf molecular polarity. Moleculiin tokko polarii moo polarii miti jedhee kan irraa hubachuu dandeenyu maal jechuudha? Molecular shape isaa irraadha. Melting point and boiling point. Melting point fi boiling point illee affect gochuu danda'a. Shape moleculii tokko jechuudha. Inverse solubility. Bulbulamummaan isaa. Even reactivity. Moleculiin reactive yookiin immoo reactive ta'uu dhiisuu isaallee molecular shape sanarraa argachuu dandeenya jechuudha. In molecules with more than 2 atoms, both shapes and bond polarity determines the molecular polarity. Moleculii atomii lamaa fi sanaa ol qabuuf molecular polarity isaa beekuuf maal beekuu qabna jechuudha? Shape moleculii sanaa beekuu qabna. Inni kan biraan bond polarity moleculii sana beekneetu molecular polarity sana determine goona jechuudha. Shape isaarraa maal arganna? Bond polarity isaa arganna jechuudha. Zeen erga bond polarity isaa arganne immoo moleculiin kun polarii yookiin immoo polarii ta'uu dhabuusaa adda baafachuu dandeenya jechuudha. So bond polarity and dipole moment. Bond polarity jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf amma carbon dioxide yoo fudhanne bonding carbon and oxygen gidduu jiru polaridha. Because the electronegativity between carbon and oxygen is not the same, they are different, then the bond becomes polar, but the molecules become nonpolar. Molecular nonpolar waliigala gaafa ilaallu. Kanaaf amma bond polarity ilaallee moleculiin suni polaridha yookiin nonpolaridha jechuu hin dandeenyu. Maal isaatu murteessaa? Shape isaa yookiin immoo geometry isaa murteessaa jechuudha. Diatomic molecules containing atoms of different elements which have dipole moments are called polar molecule. Diatomic molecule ta'anii kanneen atomoota garaagaraa irraa ijaaraman yoo dipole moment qabaatan molecule sana maal jenna? Polar molecule jenna jechuudha. Maali dipole moment? Dipole moment jechuun maal jechuudha? What is dipole moment? Dipole moment jechuun immoo it is measure of what? Measure of polarity of a molecule. Measures polarity of a molecule. Polarity of molecule tokko kan ittiin safarru dipole moment jechuudha. Kanaaf molecule tokko dipole moment yoo qabaate molecule sana polar molecule jenna jechuudha. Fakkeenyaaf hydrochloric acid, carbon monoxide, nitric oxide or nitrogen monoxide isaan kana polar molecule jenna dipole moment qabu jechuudha.
Diatomic molecules containing atoms of the same elements are nonpolar molecules because they do not have dipole moment. Diatomic molecules elementoota wal fakkaataa irraa ijaaraman fakkeenyaaf immoo naayitiroojiinii fa'aa yoo fudhanne diatomic molecules composed of similar atoms. Then isaan kun maal jechuudha? Garaagarummaa elektiroonegatiiviitiin qaban naayitiroojiinonni kun lamaan maaliif naayitiroojiinii tokkoo fi naayitiroojiinii kan biraa irraa ijaarame waan ta'eef yeroo kana dipole moment hin qaban jechuudha. Moleekuliin kun dipole moment qabaachuu maal qabaachuu qabu? Yookiin garaagarummaa elektiroonegatiiviitii qabaachuu qabu yookiin immoo vector saamii net vector saamii qabaachuu qabu jechuudha. Kanaaf amma kun net vector saamii hin qabu. Kanaaf moleekuliin kun maal jenna jechuudha? Nonpolar jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf hydrogenii, oxygenii, fluorinii, naayitiroojiinii isaan kun diatomic molecules containing the same element dha. Dipole moment hin qabanii. Kanaaf nonpolar jennaa jechuudha. Polarity of the bonds and the molecular geometry determines whether there is a dipole moment or not. Polaritiin bondii fi molecular geometry kun maal ibsuu danda'u jechuudha? Dipole momentii molekulii tokko ibsuu danda'u jechuudha. Molekuliin tokko dipole momentii qabu moo qabu jennee beekuun maaltu jechuudha? Polarity of the bond. Akkuma nama bondiin kaarboonii fi oksijiinii gidduu jiru polaridha jedhe. Inni kan biraan molecular shape. Molecular shape yookiin molecular geometry irraa maal arganna? Vector saamii arganna jechuudha. Net vector saamii qabaannaan dipole momentii qaba. Molekuliin suni polaridha. Net dipole momentii qabu taanaan immoo nonpolaridha. Achirraa argachuu dandeenya jechuudha. Asirratti isheen kun maal jetti? Polar bonds do not necessarily lead to a polar molecule. Fakkeenyaaf molekuliin tokko polar bondii yoo qabaate molekuliin sun gara dirqama maal miti? Polar molekulii miti jechuudha. Example nama fakkeenyaaf gara gadii jiru ilaalla. Carbon dioxide yoo fudhanne amma carbon dioxide nonpolar moleculeedha. Sababni isaa iyyuu bondiin carbon oxygen gidduu jiru maadha? It is polar. But the shape or molecule of carbon dioxide is linear. Look, linear. Then electron is more electronegative than carbon and it attracts electrons toward itself. Kanaaf amma oxygen more electronegative. Carbon jala jechuudha. Electron ishee laatu kana gara ofii isheetti irra jala harkistee jechuudha. Yeroo kana amma linear shape qabaata. Net vector saamii qabaata jechuudha. Net vector saam. No net vector saam. Net vector saamii qabaata. Net vector saamii qabaata. Naannoo maal jenne? Nonpolar jenne. Kanaaf amma dirqama molekuliin tokko polar bondii qabaate molekulii sana polar molecule hin jennu. We consider molecular shape. Consider molecular shape. Molecular shape yookiin molecular geometry isa beekuun dirqamachuudha. For example, look, suma nama saniin jedhaa ture. Carbon dioxide. The bond between carbon and oxygen bond is quite polar because the electronegativity between carbon and oxygen is not the same. So carbon dioxide has linear shape. Amma carbon dioxide kun akkuma argaa jirtan linear shape. Its bonds are directed 180 degrees from each other. They are linear. If they are linear, the bond angle is 180 degree. Linear 180 degree angle insa. Then there is no net dipole moment. Dipole moment is zero. Sababni isaa iyyuu inni kun sarkisa. Then vector sign isaa maal ta'a jechuudha? Zero ta'a. Because vector sign cancel each other. No net dipole moment. Vector sign cancel wal godha. Opposite direction and equal magnitude. Ammasitti oxygen kana oxygen fudhanne equal magnitude. Garuu immoo kallattii isaan itti electronegativity tarkisan carbon irraa opposite. Therefore opposite in direction then the same in magnitude. Yeroo kana maal godhu jechuudha? Cancel wal godhu. Dipole moment isa zero ta molecule kana maal jenna jechuudha? Nonpolar jenna jechuudha. Therefore this molecule is nonpolar. Nonpolar molecule jenna jechuudha. Water looks another example. Water molecule. Water has a significant dipole moment. Water inni maal qaba? Dipole moment qaba jechuudha.
akkuma yeroo darbe ilaalaa turre the water molecule is V-shaped. Amma kun V-shaped jechuudha. Sababni isaayyuu oxygen is centralatin and all oxygen there are two lone pair jira akkasiin V-shaped kana qabaachuu taasisaa jechuudha. Yeroo kana immoo the bond polarity partially reinforce each other. Wachimtu jechuudha bond polarity yeroo kana maanni asiitii horizontal component fi vertical component kan jedhamu jiru. Vertical component net qabu, net resultant qabu. Vertical component garuu maal qaban? Net resultant qaban. Yeroo kana electron is more electronegative, oxygen is more electronegative than hydrogen, and also oxygen is more electronegative than hydrogen. Then it has a net dipole moment. Net dipole moment qabaachuu. Net dipole moment qabaannaan immoo molecules sun maal jechuudha? Polar. Therefore water molecule is polar molecule. Polar molecule jechuudha wateriin. Karaa biraa immoo garaagarummaa electronegativity oxygen fi hydrogen yoo fudhanne tokko miti. Oxygen is electronegative. Kanaaf water molecule polar molecule dha jennee ibsuu dandeenya jechuudha. Look the third example. Consider chloromethane. Chloromethane or carbon tetrachloride. Carbon tetrachloride jenna kun chloromethane jenne maqaa compound kana waamuu dandeenya. In chloromethane or in carbon tetrachloride, the surrounding atoms are all what? Chlorine. Fakkeenyaaf carbon is central atom, then chlorine, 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 chlorine. Central atom carbon ila surrounding atom central atom carbon ila surrounding atom chlorine jechuudha. Each carbon chlorine bond is polar. The molecule is non-polar. Garuu amma carbon chlorine bonding arfan isaanii maal jechuudha? Polaridha. Garuu molecule kan immoo yoo fudhannu maala non-polaridha. Maaliif non-polar ta'e? Net dipole moment hin qabu jechuudha. Vector sign isaa cancel godhetu 0 ta'a. Fakkeenyaaf amma carbon central atom jenneerra chlorine tokko gara gadi. Amma yeroo kana chlorine kun maal electronegative ta'an carbon yaa waan ta'eef electron gara isheetti gottoti, kunis gara isheetti gottoti, inni kunis gara isaatti gottota, inni kunis gara isaatti gottota. Then equal in magnitude, opposite in direction. Yeroo kana maal wal godhu? Kuniif warri horizontal kun cancel wal godhu, 0 wal godhu. Warri verticalis cancel wal godhanii 0 wal godhu. Yeroo kana dipole moment hin qabu. Then the molecule is non-polar. Molecule kun maal ta'a jechuudha? Non-polar ta'a jechuudha. Look another example. Trichloromethane. Trichloromethane keessatti immoo bakka chlorine tokko kan beeknudha hydrogenidha. One hydrogen atom substitutes for one chlorine atom. Then it disturbing the balance and giving chloroform a significant dipole moment. Yeroo kana maal gochuu danda'a? Electron balance taatee jirtu kana maal gochuu danda'a jechuudha? Disturb gochuu danda'a jechuudha bakka carbon chlorine tokko hydrogen tokko bu'ee waan ta'eef. Yeroo kana warri horizontal kun maal godhu? Cancel wal godhanii 0 dipole moment qabaatu. Warri vertical garuu maal qabaatu jechuudha? Net dipole moment qabaatu jechuudha. Kanaaf amma molecule kun maal jechuudha? Polar. Polar molecule. Maaliif polar molecule ta'e? Bakka chlorine tokko hydrogen waan bu'eef yeroo kana vertical component resultant sami compound kana vector sami qabaata. Horizontal vector sami qabu. Yeroo kana polar molecule jennee ibsuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan bakka itti consider the two constitutional isomers of dichloroethane. They have the same molecular formula. Amma dichloroethane kuni constitutional isomer kun isomers lama qaba. Isomers kun lamaan the same molecular formula qabaatu jechuudha. Molecular formula isaanii similaridha. If they have similar molecular formula, so they have different physical and chemical properties. Physical and chemical property adda adda ta'e qabu. Constitutional isomers kan jennu compounds which have the same conductivity but different structures. Conductivity isaanii tokko ta'e structure isaanii yoo adda adda ta'e constitutional isomers jenna jechuudha. Kanaaf amma dichloroethane kana constitutional isomers jennee ibsuu dandeenya jechuudha. Balance electron pair repulsion theory predicts that all the nuclei lie in the same plane with trigonal
planar molecular shape around each carbon atom. Amma kana yoo fudhanne kan carbon atom tokko shape isaa maal jechuudha? Trigonal planary dha. Sababni isaa iyyuu pair of electron meeqadha? 3 jechuudha. 1 2 3 1 2 3 ishiin kun central atom dha waan ta'eef jechuudha. Then trigonal planar jenna. Yeroo kana kan kana akkuma trigonal planary dha. Amma sitti kun maal jechuudha? 6 dichloro. 6 dichloro jechuun chlorine lamaan faallaa double bondiitii yeroo san argamanii jechuudha. Yeroo kana amma inni kun gara dhanaa inni kunis gara walii jechuudha. Maaliif? Kaarboniin kiloorinii kaarboniin haayidroojinii elektironegaatiivii guddaa waan qabduuf gara waliitti jechuudha. Yeroo kana maal qabaatu? Resultant dipole momentii ni qabaatu jechuudha. Resultant dipole momentii qabu taanaan dipole momentii qabu. Yeroo kana compound kun maal jechuudha? Polar dha jechuudha. Polar molecule. Polar molecule jenna jechuudha. Maaliif? Kaarboniin haayidroojinii tokko lamaan irraa molar elektironegaatiivii gara waliitti harkisaa. Inni kunis gara waliidha, inni kunis gara waliidha. Zen net dipole momentii qabaata jechuudha. Vector sum yookiin resultant vector sum sababa qabaatuuf 6 dichloro ittiin yookiin immoo ethyl kun maal qabachuudha? Polar molecule dha jechuudha. Inni kan biraan constitutional isomers of dichloro ittiin kan jenne keessa trans dha. Trans isomer has no dipole moment. Inni kun maal qabu? Dipole moment qabachuudha. Polarities balance each other. Dipole moment qabu polarities maal qabachuudha? Balance wal godhu. Yeroo kana immoo trans keessatti maaltu jirachuudha? Warri wal fakkaatan faallaa waliitiin jiru. CC keessatti cis similar group on the same side but trans keessatti maal jenne? Trans similar group on opposite side irra jiru jechuudha. Similar group zeban yeroo kana inni kun gara gadiidha, inni kun gara gadiidha, inni kun gara si, inni kun gara na. Yeroo kana maal wal godhu jechuudha? Dipole momentiin isaanii cancel wal godhu. Cancel waaqaa wal godhan dipole momentii 0 hin qabu. Resultant vector hin qabu jechuudha. Resultant vector is 0. If resultant vector is 0, it has no dipole moment. No dipole moment ila. No dipole moment ila then energy molecules becomes non-polar. Non-polar ila jechuudha. Non-polar molecule jenna jechuudha. Therefore, by considering the shape and molecular polarity, we can determine the molecules become polar or non-polar. Barnoota keenya guyyaarraa asuma irratti xumurra. Next topic part 10 2.32 intermolecular forces in covalent compounds kan jedhu walitti deebina. Warri YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Viidiyoo kana yoo jaallattan like gochuudhaan hiriyoota keessaniif immoo share gochuu hin dagatina. Galatooma. Yeroo barnoota gaarii qabaadhaa.